wal birte seetan nama raachitani. Ayyaa kaaku. Maani mataan bataa. Wanni maana inni armai matamaa. Beena cooma ni manni. Wanni liqoon irraan addeen daanaan waganoo. Ilaaji. Si gaafadhe hoo. Gurbaayyaa waan matanatti himaati. Ata maanta si dhiba. Maanta na dhiba kamee haa. Dhibi kun maan dhibi. Ani waan tokko illee tochi namicha. Ayyee. Namichi waan an jedheeni. Min garseen. Ayyee. Kiyoo kayyatetti shoobatetti. Akkaan. Kayee deema hidhateej. Akkaan. Garam deemte deen namichi. Ayyee. Ilmaa hakeetu siitu booranii iskuula dachaati illee dhageettee na haa. Ayyee. Ijoollee iskuula dachaati. Fiin hin jirtu. Wayaan qabdi ijoolleen kan misima ollate seetteni. Wayaan jirtu. Sa'aa gagabbattee yoo keessatti caancise wayaan ta'a. Tuxuunni tokko. Ijoollee santa wayaan hin jirka buuggi lafi hin jiru buuggi fuftuu hantuuti nyaata obbaate. Ayyee. Inni haanama beesen hin jirtuu naan jedhe. Aha ku beesen akkam hin jijjiiram cufta laqa dheerama kana itti dhaabata. Ajaa'ib ajaa'ib. Ayyee sulak. Asun gaafadhe. Inni jechuun. Asee kasun gaafachuu jiru. Ayyee. Simuun isa dhaaniif. Akkaan. Aha ku simu tan halkan cuf. Yaa bulti dadhaba jili isaati. Ayyee. Simu halkan saasatee simu dhaaniif. Ayyee. Reefu an gaafadhe naani bitti warta laqaasi aha. Amma deeni simu dhaafe. Simu dhaafi beekna dheessa saasatee simu namaa dhufta talaqa isaati. Akkaan. Allah aha kulak an gaafadhe naani abanaa sana kaayee ukkutta kanaan naani nabbo haa kun akkasima. Laka haa wayyaa duran makalaatiin taa'u. Ar baata tooman fuun. Anan min taa'aa. Ar atooman fuun. Mau fuun kana gaaf kan jaartii tana gurguree hamta hakeedhan kan. An beeka beeta. Ani beeka beeta. Guyyaa onaan akaan. Guyyaa si kadhatan suudhi. Jaarsi beeta na dhosse. Jaarsi ka keessa abbaa beena dhosse. Maan jennaan agan gurba kan didi beeka. Agan gurba kan beeka. An gurba kan ani beeka kan kara. Namaaniti. Sare nama kun. Oban beeka. Abbeena dhosse guyyummiin shoo guyyaa aroosa qabbaa waan cufo baafatan natti. Agan dhosse gurbaan kun wama niman. Oma niman. Anu gurba lak wadibi. Wana deni sun garta. Wana deni sun garta. Wana deni sun garta. Gujeu engat engat. Engat. Guyung engat. Engat na deni. Afan abe ni tito gudde makana fanda. Allah badaha. Amadum tayo morma sabe. Mani matap. Atik na makana bita sifuru yumalle. Ya dua. Infuram. Sifuram mo kari furam tati. La. Waya tala lagi. Kami nasi siapa. Ati bita sila nama akan to shop sisanya karti akan to chana akan to chabadi kiyo filala nile sila barbaadan nami filala nu si sila aha warmana fu sa ofiseni abbo warmana fu aha warmana sindema alla nan dem sindema demnan akaseju alla bati Bahaliyakeen taata dabde ta jarufte ila ma to chatan aha nan dem makana ma duani akaseju alla Bahaliyakeen tila me sorgate challa ila report manje teka mana aku nak woi tekan lihat mana wala jal kiya tak kebenan ilka kan kam se wa banu bannya ha ilka kan kam se ya kap ije dum jira gadin di sini maga di sana isa kan adi bujira gadisa kanala bati be foto si je segel ka gurta dem tan fir babata sigalte ma tadi ni aku tidak ke ilmu ada yang Laka jesa ya jesa. Leman. Duba sinde. Kan suno ina malle. Ya jesa ya la manino. Sigalte sinde. Hande maka. Galte? Ikubar. Na marmasi kasi toch. Aku ya nejes. Akan. Sinde nat sinde mamalle amudu makyan sinde mu tokko. Betaye wana jeduni intatituni. Guddo pressure ato jaaw jan dubadeni bubi. Bubai. Harminta bobai. Sigalte ati sila betaye. Nam sila nami hori qab fure adona del lameso sadeso sitolfatanille akka tasasi kahan sila. Jirtir gomtana yo wanda le hanatu nan gurgura. Allahu akbar. Ansilati amma gayyama. Intalin deeman edani ati nar qabad. Nati sindema. Allah Bahaliyakeen yortu tu bintu din. Gayam na yo ha. Gayamu? Kemana ya? Isba. Gajam. Manjare gayam. Kote Allah Bahaliyakeen itu lambe suargati midado kana dikko kana badi arnam si badas mil siri ki argati Allah. Aha, kana agatu. Oh. Agaku. Yo bafatani. Duba majid. Ya sirra ragai. Aye. Dubbi si ragai. Mal botare. Tefili ragai. Dubbi to dikko olfatu. Jab duwa malle. Aye. Dubbi to nini wan nami to kufil lalu niti. Manjena yo fil lale. Mal lana garana ulfate garana le na tulfati.
Jaaroolee tana gaafatu tu. Tuum gaafitan dida awwaan tokko yaati. Maali yaati? Waan jedhe gati sun guddoo akkam boba'uu jirti. Waan namichi kan lakka dubbisa. Eegni gati suniin xiqqoo boba'uu jirti. Si gartee armaa danda'ee waan hin jedhu beetan hadhee wal dhageetti. Walla warri waqunin jarri wal dhagaa. Amma jaartii tiyyaa geesse jaartii tiyyaan dubbaa dheereeni yoo si qalbiin si gartee bitkaani si dhufaan. Waan asi gaafadhu isi baasuu waliin bahuuf gad dhufte moo nu araarsuu gad dhufte? Isaan araarsuu gad dhufe. Araariin jiru beekaa maasan makanan gallanuu as. Eegi garba eegi. Maani roobaa fotgaa dhagay. Wanni obbaasanii jirtu maasan makanan. Yeni santi arma gayyaa miti asi haa gorsitu. Iyo niitiin tiyyi maam biyyaa callis. Isin akkanuma as deebi dubbadha. Ilaali jaartiin tiyya gartee mana biyyaan deemtu. Maan jenna hojja mana biyyaa dhatu akkuma wadhaanii kana gartee akkuma watatu diqoo wareetti. Oda mallaqa hennuu fi feetillee ofiitti gadi yaaman itti dhaqani. So acha kan geesse. Man bira deeman. Acha kan biraa dhannee dubbadhiin dheeroo isin qalbii gad deebit kaani si deebisaatu waa nyaadha. Ubanyada dan Agawan si tuju. Duba yom gad debis. Na agun tenu be. Wana se oje sin guddate in debit haye inshallah. O sin guddate wana se jum tok. Gabdu sinaye. Wi kumla mafaye, wi gumla fa. Yu wi gumla fa. Yo beto. Jolu na den tanagarte. Gad debisani. Gad debisa war gad debisani. Akili vet. Katani fikirani maan jira indemani ammo gadin debi sigalte gadin debi aje indufa nasirufa duba ilmaan akkam tolchin akaabu ilmaani booshatti dhaabatini armaa gadafi isiin beetaa gungudda wadhaabde sigalte inni fatini ilmaan keessan mulamaani wadhaabi fati maani hojii gara shaqala osoo foseen kawalin obbaatu shaqalan di barbaada sin jirtu beedha raahaa nu asar makana kawalin obbaatu shaqalatti barbaadu namu hojii mana keessa hojjata garte itti barbaadu gaafatan beese baastan atu wanni hakkime man kee jirta ajebeen gabbuurra lakkin deemani in deeman natti gad deebisama yana yaamtaniini akka jaarsa maantummaa hundi rakkoo jira na gad deebisaani duba sawa yaa akaabu na kennu jiran taltama kennu jiran waan cufaayyuu sirreessitee gad hin deemu qabda. In dhufaa rakkoon hin jirtu. Silkiillee natu sii daawwata. Akkas rakkoon hin jirtu. Atamu waan taatu beelaan hin taayin. Acha kan ol seeni mana wata dhaaban sun seeni sagalee dhaaban. Laali. Ijoollee akka tasaboo ishee dhaab. Dhageette? Iyyaana. Nagga deebisa rakkoon hin jirtu. Beetaatu qarra jeefte. Diqoo qabee agartee dhadhaa diddibee jaartii tiyyaan dhadhaa dibee deemu dasa sii gad deebisa. Dhageette? Norraan turin bood. Ayyeeti norraan turin isuma. Baliyaa ta'e katteemma. Hindi wala garraa inshallah. Amma gayya. Dasaa yaa'ee. Akka dasa ijoollee wadhaa bol seeni. Ijoollee rafti. Dibin jira ya bogiyya. Naga kesiya. Yar buwe be kitumani. Ay wana jale. Naga gadole inshallah. Ayye. Yar gadebe dum inshallah ayye. Bada duba jaarsi. Intaltana fudhatee galachuun dhufe moo nu araarsuu dhufe duuba. Garuu yoo ilaalan illee jaarsi nama guddaa fakkaata. Nu araarsuu dhufe duuba araarsee deebuun isaa dhugaanatti hin fakkaanne hayya duuba adeema tuuni lakkisa yoo deemtellee omaaniti qaraayyuu mataan nyaachuu jirti intalli tuni hin fedhuuyyuu amma yoo deebise haa deebisu yoo deebeen haa deemuuni lakkisa ofirraa